oo ijoollee bira dhaqeeti cuubaa fadhaamne. Amdii nagaya shataa saala nagaya keessanii. Gizmaa nuti ayyamtu dhufte gaarroo malee ajaa'ante. Akka duraaniitti illee barre maallaqa hin feene. Garuu huccuun deengaggan akka inni teessan laal duruu xurooyitee firraa hin jijjiiru fedha. Kulfiin akkamii mana keessanitti hin beeku. Xiyyaan qaanfattu isa. Gisee hunda huccuu mana godhachaa ol taati. Maallaqa hojjetate jala walam jijjiirachuu fedha dalaga duraan irraa maali? Guyyuu nun gaafatu nuti keenya dalaga dubta bulchu. Gaafa kaayee kana didda wala garra gaayee. Saayibummaan teenya eega akkana taate wala garraayee. Hawani beeytani bichoo? Maalitti si beekamtu ganda kana saayii wakii. Ayi maali ati tanaan lee jeetee mudantaa? Miskiinni fi foon gaafi hin beekuti saayii dalaga dhumee butakka. Jaalaltii miskiina irraan toltuti. Dhageesseemi? Osee gaasa saallee maali ati maali? Maa miskiinummaa nuti tuqaa oolte sirraa hajana jennu amma dhagee waan guutuun isin hima. Wanni isin gootan. Eega kudhan booda giseen si bira dhaqee naa dawwalaa dhageesse? Ayi deemsifta wallaahi. Akhiyaa maal gurdeemusa? Sidee kudhan booda naa dawwalaa jeemi ilma dawwalaa fidis. Dhalaa bira dhaqee gurraa isaa qaabachuu deema. Bakka ilma dawwalaa fayyada. Siyyaan kun ammas dhalaa bira dhaqee gisee dhufe huccuu nu gaafachuu taalaala. Ani kan jot yaani. Ani si soqan. Bakka. Bareedu. Nagaya? Fayyaadha? Nagaya alhamdulillah. Si wajjiniin wal baruu fedhe? Ansin beekaa barate feesedhaami. Feesedha akkami? Wallahi irratti beekaa nagayaan. Ani feeseen anjaan haa ta'u eenyu sin jaan dubo? Anillee sa'aadhaan anjaan. Maqaa bareedaa qabda. Kaa kudhan ta'e xiyyaa kana dawwalaaf mee yeroo dawwaliin haa ka'a. Sirriin jallaan kan dawwalii irratti. Guutaa ka silkiin irra dawwalame. Hello. Saala. Kun asi dawwalee maal abbaa keetii feetaa? Aboo fitaa gaa bakka maallaqaa sirgaati. Waan jiru dhaggeeffadhaa gaa. Waan haatiyya cabsiisu. Fuudhaa makiinaas haaseentu akkaawunti teessan irratti haaseenu anaatiitu dhufee wanta isinii godha. Makiinaa godha. Siinee bartaraa turaa dhaqee durraa kaasu deema. Shibaa keetu dhibaa keetu. Makiinaa godhaa min taasisu. Shibaa kana. Baawwata kawwata dhufee jiru gaafachuu deema. Bar waasa makkaan konaa makkaan sunaa. Ani tattaafna. Aboo taasaati booyi. Gudii qabatamoo. Baankii akkaawunti teessan irratti haaseentu jaalatu sanuu. Ayyee dhufe. Ijoolleedhaan nayaamu jirani beektaa? Dalagaa takka silkii teenaa kan bal'inaan haasa'u. Duwwaa torba. Sifin dawwalaayaa? Abshiraayi. As galtaa? Ayyee wal agarraa. Ayyee. Bicaan makiinaa hunda qabaasa. Kan lafa qabuun qaba. Michoo gaama silkii irraa fudhadhe. Dawwalaa fidhiiroo. Hawwan dawwaluuf yoo bobboonteeru. Tekistuma kaayuu foosa. Tekistiidhaan godhaa fi gahe. Hayi saadaa. Godheef gaa'oo isiinuu ni deebisti. Taruma takka deebisteesa? Hayi feesee akkami? Nagee alhamdulillah yaada kee malee. Yoosif mijjaawe naa dawwalii. Yoosif mijjaawe naa dawwalii jettisa. Siif dawwalaa. Maaliin qaba dalagaan qaba. Isoo ijoollee natti hin dhufneen si dawwala. Hello feesee. Saa. Akkami? Nagayaami? Eessa baddisa? Yaa bar xiqqoo biizii ta'eetumaan dalagaa guyyaa dhiyoodhaa guyyaa silkii teessirraa fudhadhu ni yaadatta mina irra dawwalanii ijoolleen kottu minaan jaan saniin fixu jira. Sanumaafin biizii ta'e kutaa ta'e. Saala qoomee nama dalagaa takkaan na dhufe siifin deebisaayee. Siifin dawwala. Yoon dhufteesa? Bar mana gizeen dhufu saalaan jiru naan jaanii tumaan taa'ee si eegu jira. Nama dalagaaf namni jirta. Awan taawar ibroo irra dawwaleetiin bar dalagaan si agaree minaan jechu jira. Yoo tana baddi boo amma ijoollee biraan dhufaa bar. Hin jira boo. Boru Yoosif mijjaawe na bira hoggaa. Kofaltee teekistee kakatu. Awan taawar woyin siime. Eessuma xiyyaatitu dhufu jira jaanii. Ati mee waa hundaa boodaallee keessa taphachiisaa dhisi. Bakka inni dhufa ibroo bira dhaqeeti
Sittin deebi'a. Ati wayiifin si dubbisuu fedhan beekta. Min dhufa bakka. Ayii akka nama huccuu Ibroo biraa qabutti Ibroo biraan dhaqee dhufa jedhama. Mucoo nama wal agarranaan jette eessa akkamitti mucuu harkadhame. Ibroo faanis muudii qabatan dalagattee hin biteettu. Naan jee Ibroon sanuu filaana maaliin itti baasa yaa Rabbi. Eessuma hiyyaan dhufe huccuun akkanaa maallaqaan irraa nuuf fiduu deemaa soomanaaf yaada bareeda. Akkana jeetumaan Ibroo bira dhaqee shamza irraa fidadde dhufa. San booda isaallee nan dhibdu shamza agarsiisnaan kofoo ifiifuun akka inni saayiba. Amma naa gale. Haa gaama Ibroo irraa fudhadhee shamza. Saallee akkam jeetiin kofoo irraa fudhadha. Kophee weessaa hin harkadhasa. Koo dura kofoo fardiidha. Amma saallees wantaan ja'anii eessuma kiyya biratti akka deema jeetumaan akkuma na yaadise. Kopheen isii jirti teenyuti yaabootu noo. Namni hannaa dhiiroo min gaafadha akka fedhetee irraa fuudhuun qabaaba. Saallee asuma jirta hanqaana isa. Wayin ture? Turre boo maal isaa bitaa kanatti? Wayin aatis wayin si gaafachuu dhufe warniin deebasiin jenna. Ni bitee moo isaa? Shatu khaybroo dimsa? Khayrooti. Khaybroo dhaqee gisee dhufe huccuu nu gaafachuu taalaala. Ani kan hojjetu yanis. Ani sakhan. Bakka. Kam sakhan? Sifinim na reefuun tana bardu son siin fixiniin kararra dhaabee mute eessuma kiyya naamni siin je eessuma kiyyaa dhufe ati callaadhaan irraa nuuf fiduu deema gaa goyyuu isinumaa callaan ahannaam irraa nuuf fideetiin san booda wanta godha atis mee kofoota kan akka gaa biraan dhaquu deemaa buru. Haa maal jechuu yoon akkanite maal qaba yoo saallee rabbii kee eessuma kiyya biraan dhaqaan siin jee bar. Bakka biraa bakkaan dhaquun qaba. Haa Ibroo kun nama kaate. Maal? Fetaayemma. Kofoo gurraatti san akkan. Ibroon kan hin akkanne ati maali rabbii keen akkan gaa maal taate san. Siifin deebise eessuma kiyya natti taate malee silaa waliin si gaafadhaa isaa. Narraan balleessiin gaasaa yoo ta'e. Narraan balleessiin. Balleessiin. Dhaqeeti maan bar gizee maallaqa naa hanne biraa hin deebi'e wayin biratu tura. Idaftee naaf dura. Wantoo kophee hafeega. Kopheen takka illee hin jirtu anna bira. Takka illee hin jirtu. Hin jirtu na bira. Mana keenya hawlii jirtu taanis. Adiin kana ularratti agarsiisanoo. Haamdiiti isa. Rakkoon qabu dubana kan haamdiin saayibu maamee. Wanna waan sakana. Maal qaba? Gaafadheen ittiin sakana gaayatees. Dawwalii fayyaa. Garuu feese. Nama biraa biraan deetee hojjetan. Na naman tuusa saala. Haa saayibu. Eserti. Aabar feeseetutu kofoo kobeete adii sana kan jaa. Ayyaa kaa jennee garuu amma inni eessuma kiyya biraan dhaquu deemaa deemu kadhatu jira. Ibroo irraa tishartii bitee dhufeeti ana biraa kofoo fudhatee. Inturuujii wallaahi kan ture. Amdii wallaahi inturu dhaqeetumaan deebi'e maallaquma tokkoon irraa fuudhu deema. Is bakka aadaa numaa jettee kan dhalaa biraan dhaqu hin dhaqu dhalaa biraan. Dhalaatan biraan dhaqasa dhalaan beeka. Eessuma jee eessuma kiyyaa dhufee jee bakka dhalaa fitu deema ammaas gargaaree callaa nuuf hin. Adda daanna callaa adda daanna. Adda daanna jaa. Ayyaa bro. Dhala akkasii haata nama biraa biraan deetee. On dhaqu maal taate maraataa bakka wanta kophees naa fidi. Agartee miidhaan fudhadhu diingachuma. Fudhadheetuma bira dabaru. Bakka taate haa galatoomi wal agarree galatooma haa isiniin qaba maaliin dhaba qaba saayibu. Amma harkadhee min kofoos shamti. Saallee galatoomi gaafa. Deemumaan qabuuti. Khaalisa tokko khasiira khaalisa san keessaan abasi gaa bro. Fudhadheetumaan deema harsiis. Hin qabu manaayi. Deema yaa. Saayiba maal taate sa? Michoon ammaa huccuu tiyyuma seeti. Tiyyaan jaan meeshaa kopheen tiyyaa. Kanaami. Ani kopheen adii shamisi gurraacha laa'ii akka itti narraa bareedu ta'u. Mataa irraa si dhukkuba. Hello. Yaa dhufe ammaan gibbii teessan gasseenee. Koo guddaa tokko jalatti seegaa kottu. Ila aboo huccuun ijoollee irraa narraa bareediyu kophee namdiifaan silkii tiyyaa wajji. Har'a tiyyaa namaa tabbaseetiin jira maal taate.
Eessa jirta? Si agaree hoo eessa agaree. Hayyee anuu si agaree dhufe. Yaa Rabbi na jaalladhaa si ijoolleen isa wayii toora dhufti. Ayi si jammar ganjinuu fagoo isaan haraaramaa jiran gama fidanii waliin agarri. Yaa Rabbi na jaalladhaa. Akkamsaa mucaarraa bareedee jira akkam? Hayyee. Giruu dhufte? Nagaa. Akkam maashaallah sirraa bareedee irraa. No, ani giseen huccuuti yoo uffadde dalagaan qabaa fi mana keessa oola malee giseen huccuuti yoo uffadde dhiirti takka gisee huccuu si uffattee waan isii uffattee manaa baatu hundarraa. Dubayoo akka sirraa bareedee gabba beereemaa mana keessa teessa. Siijeetiin kophee tana bite. Sirraa bareedee. Suma agaruudha. Akka ajaa'ibaa bareedee jira. Akkamii dafnee baanuu gibbii tana. Nunti mayee. Bakka akkasii akkam goona ni beektaa? Har'aan tana faazariinis na eega dalagaadhaaf. Soo tanaafuu guyyaa biraa baanee hoteela taatus deena. Har'aan tanaas ma deena. Ara rakkoon qabu anuu arras maagaruu jechaan qabee malee itti yaanne mana qophaa'een baanee. Ayyee bakka asuma teenyu. Fottu maal akka hin galchine. Yang kunis waktu dia beranda kenjenis. Algo do chika bera. Misa chika temi. Oh koi. Kita ngazan nada. Hello Sala. Oh shata. Duraan eessa galuu turre jettisa? Duraan kun faraasi nakkana deemanii gizee qurbeessan siin deega fookii adii guddosan. Okay. Beeke. Hamdiidha. Anuma Hamdiidha sidaan nama fattare. Arra qullaan sidaaba. Wayyaa Rabbi akka umaanta Hamdiin qullaan sidaaba jaa yaa Rabbi. Wanta saa deemnuusa? Dukkaanis qilleensa si deddeebi'u jira barnarraa yoo deemne. Allaan dadhabee gaa xiqqishoo teenya ammas arrumana bira dhuftee jirta. Noo bari hin deeman jennee bar ni deemnaa. Xiqqishoo dadhabeetiin jira xiqqoo teenya haa ni deemna deemuu maal sitti naaf. Ayyee ta'a. Qullaa dhaabbadhe alla qullaa dhaabbadhe. Ayyee gaamee qabbanaa'u jira bin siin jedhee si qabbanaa'u jira shamsa baasu. Lakkee ayinnatti hin qabbanaa'u. Okay ayyee. Nasa amma gasi sun musu koi nakhibi ani isma hawla gasi kalmi nabira ka ko tebere isma khiyade na kadate nabira ko te kulma waltani mi wati khani nu janne ibrahim sa bro do sebi aye niga awo meseye bar khana bi khana na sim beran tqanne men sim beran tqanne nan jemi niga amma dagaga ulamanu chuti khani qabeti khani janne waltani an sawu tqanne Naat khanne mi sabra dake fudate bar no an se kan tqanne do sala inni turano ko ko amma dubo zangala jegarte abo bela wajina gare abo ta isma sati mu khujibsisini ismisa hijaba fi fota fadita an gasi jamak amdema han gasi dafi amuri ko da asmat dunya dalati balata ka babo suqi yoran daga yem ismisa jabu fada keni banu sebra daga dem no chika wajina gare way dufan ha maleki wanta dubo akasi ama akasi Sibe khani. Walay tani. Ini dia kau duduk sini dufa. Aku nudim. balata ka daga yem Wanta. Lagi aga. Kau ya acil pilih sini farama kau ya. Negeri dia nggak dufa. Dufa kau di sini farama. Sono sini farama. Aku tahu keren nabi khani. So tanah aku duduk sini tiwan sampai. Akan anu itu anu social media aku. Asman naik dia ya. Dufa ya. Dufa. Hamdi ma da rabbi ne su da no ga sina ba sun loge Kau kau yang kau dulu kau itu sini sih kau ni miskin ni kau mampu ha ko ci na ba kau mampu tu akan ni ramu te
Hai, isini farman unja. Kami rawat. Usman isini farman unja. Anabas. Amdi ala biran jira bas. Mali amdi kana wal godu rabbi sadada. Anabas ya jamza kiyo. Bas ga. Yalla. Dem naget. Kana wal godu. Amdi etwamo. Komen am sakan pati hindi labat nadaka. Amdi ma. Jaiga tu khiyan. Komun dem. Kana gotan. Kami na kaya kemana nanti kita jirai. Balada kab disini farman jata. Farramu miskina kufam. Dem farman capone kadrat. Akkanan kullaa dhaaban ni farramadi. Oh, yaada tokkoon naa dhufa. Akkana gaa. Jaalala namaa rabbi si maakan nuna sinjaanii du'aayi si goona akkana. Si galee. No osoo akkas hin ta'in namni takka gizee si jaalatee waan kana naa kannii siin jee soomana as deema. Suwaaba naa kannii caan kanneef tiktook irra na beekte. No umara kon qabu akkam ni beekta. Huccuu naan uffadhu tana jirtu Afrikaa. Amma sanii naan uffadhe ni fadan. An feema saamiga ni fadan sanii fi firraa baasee fi kanneef. Taulle mo kabbana sana duba. No umara kon qabu. Asiin akka ol kutanii huccuu biraa yoo feetanii isinii fi kanna. Naa dawwala akkana laat. Tasii ni feetanii. Umara kon qabu ayyee. Man. Ifeeta agarsiis. Furadhu. Rakkoon qabu furadhu. Furadhu ayaa. Dhagee. Obboleettii yoo qabaatte teessiitii huccuu baaseetii si kanna. Wanta akkasii irra ilaalin ayaa.